الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد وهندتي نمو ونني بيخوق قبرتش عادات هور قبرتش ربي تهو لبوتي تفقابي هو خيرين ما فديان وان سيدليسي سوديم جالala وان سنيسين نقيان نمني ميش ربيني namni meeshaa takka naggatu bu'aa isii tafakkura dura diin kanarraa akkan taane rabbi dubbatuun dhoorkaadha yoo jechuu baatte maal beekta mati wanni si jaalachiise hundi na jaalachiisuuf dirqiidha ibo an waan isaan rabbiin akkana ja'aniifin hin feene waaqa gurraacha garaa garbaa jechuu hin fedhu qabdaa namni maqaa muslimaa baafate hibo ilmaan islaamaa muslimtootaa ta'e khashiyamiin gaafa kaan juusanii bar tokkoon dhufee na islaamee isaa jeen bar dargaggoota na dhufee gabroota aadaa rabbi isin godhini gabroota rabbi si haa godhu na islaamee isaa jennaaniin شيخ الزجيزنا خوجن جيبان فيدني الشيخ الجيزن هقو شيني شهادة جتشي سيبوت شيخ جرى خناس نوجين شهادة جتشي جينجي إسانيس دين الرحمة قوان قواني يا علمو فتينة قرتيتي هي إسانيس دين الرحمة قوان قواني نرنجلني جيبان جولين إسلاما درقبون دين الدنبافتين تونيس tana islaameysu dadhabde tunis narran jirtu anuma wajji islaameysi jeenji khota shaadaan wajji jaada isin umrii teeysan hanga jirtanitti diin rabbii kana sheekoti dhiyaatanii maddan baafatinaa dhaayi hay ati edaa akkannin ta'uu jetta waraabbiin as dura khalee ol baase taniin arra ol baase irratti gaafiin naa dhiyaattee bar maal jetti gaafiin sun beeytaati ani waaqa gurraacha garaa garbaa jechuu kana rabbii kiyyaan hin fedhu tanaafin hin feene rabbiin kiyya ragaanatti haa ta'uun je maa kana jettaa fedhu qabda yaabar memma kuni kaafiraa qabadhu namtichi kana jiru isan baanu namni tokko yoo kana je waan rabbiin hin malle rabbi dubbatamuu qaba namni je kaafira kana gaafun olaa khoottaana wajji shaadeeteenii jechisiisaa hajaan sun kana qabadhu مالك كان نما جبسيتي زينجي ونقري هيا خون أمانتيتين لالتا أكاتا سير هوغن سبيجتي تيو ديبتيو راديو دا غتين الدنيا مالكا قبينيا غبيان وفني هنغنا وانا كنا بيتام غتين إسا مغينا هاتات wantoota biroo haa taatu gatiin meeshaadhaatuun hangana gurguramti jedhee reediyoon Itoophiyaa biyyaaf gabaasuudhaaf wanjalan qabu. Agartee si galtee dubbiin abbawwan fedhe tahuu akka fedhe tahuu ni qabaa jaallaal isaanuu warri barnoota sirriitti dabaafate ijoollee gabroota aadaadhaa tahuu feeten baanu beeku. Joolleen barnootuma barattee uddabaafate hoogganaan hooggansasaa keessatti seera biyyatti biyyatti hoogganamaa jirtu uddabaafate hiibo wanti tokko gatiidha kun akkana abbaan fedhe akka fedhe abbaan dhimma kadhimmi maqaa kiyyaat akkana ju dhufee gaafatu qabaa jee tokkoota Allahu akbar maa jettan jeebar Allahu akbar maalat mitaa maalat looyii Tolebo Allah akbar malet mitano wale tole yoo kastate abban dawamu fi khadubbin akkana jechuu kana labsiitti baase dhiyaatu qaba taakka gaafa leenjii kana mootummaan biyyaa kenne atu waan hangarraa leenjii tana biyyaa kennuuf dhabdeef gaafatamuu qabda hangana gaa
waan akka qabamaniif jecha olii gaffi fiiganii beeki sila Allahu akbaridha jibbe nin jibbe jee odoo usee rakkoo tanan seenu seera mootummaa yakka jee as bahee aha akkas taatu maxaraa yaasfalli gaal namtichi abbaan dhimma nattu qame jee dhufu qaba hamaqaasaa dhagee Allahu akbarii ta'u akkas cufamte beeki gaafa cufamte fu arraami beekan akka fakkeenya akkasiiti waaqa gurraacha garaa garbaa rabbiin jechuu hin fedhu an jechuudhaaf akkamit hin fedhu jetta ati dargaggoon gabroota aadaadhaa ta'uu barbaaddu hogguu kana jettu hay ati namni dhume ati kasin laalatteef sun nama ati laalattuuf sanirra rabbiin na biratti irra jabaadhaan beeytu ati wal jijjiirraa qottu wal jijjiirraa akkanuma nagaumaa fayyaa dallaa utaaluu barbaaddee meeti wal jijjiirra akkas taanaan allakki rabbiin na biratti irra jabaadha waan ati jettu sanirraa kana gootitu garte umrii teessan jiraattanii diin keessan haddan baafatin waan aaruun barbaachisuu fi taan addan beeytan ati yookeeti saba keesseete wanti siyaasaadhaa fi amantii ta'uu danbeeytu dubbiin sun wanti silaa ati irraa aartu sun waaqa gurraacha garaa garbaa jechuu kun amantii ta'uu hin beeytu ati yookeeti waan biroo sirraa tuqame seete maqaan jee kana qofaan si gaafachiisa hin fedhu jennaan fedhu qabdaa labsiin tuyyoon biyya wal geessee qofamma hin fedhu yoon jee hibo hin fedhu yoon jee dirqiidhaan fedhu qabda waan jiru eeysan leenjite ati haa maa himta nama na dhufetti muslima ta'uu kan hin beeku hawaaniidhaan fedhu fedhu islaamummaa ka fedhu ka rabbi fedhu ka diin rabbii fedhu yoon itti hime hoo ati immoo yoo dhageeyse yoo si jibbisiise maa dhaggeeffatta sammuu teetitti fayyaan qabdu ati waafitti himtu waan si jibbisiise fumaraa dhiifta laal aaraafin ja'a malee beeke rabbiin kee si jibbisiisuun sirraan eegamuu beekan wayin maqaa kiyya si faarse hibo rabbii keetiin akkana jechuun haraamiin siin jee haraamii miteetta ati haree rabbi si haadhabamsiisu rabbiin rabbii keetiin adda lafa keeysee fiiti ati akki rabbiin ja'an sun si aarsu qabaa hin ta'u haraamiin kun deebi'ee makkana ittas jechisiisa abbaa kee gaafa si dhalu ilmootiyya gaafa siin juusan maa nadaamsifta abbaa kee ati hibo wallaahin siin jee akkisun hin eegamu tokko sii galee silaa'uu gizee waa namatti himan namarraa laaffisanii himuun barbaachisu mallee anilleen beeki nama jerjeree humna nama laallatu hin barbaanne mee zabana tokko takkitti tanana raafuudhe zabana tokko gaafii ijoolleen naa dhiyeessite dhageesseeti hogguu dubbii wal qabde rabbii fi islaamummaa fi aadaa oromoo kamtu caalaa naan jedhe mee kam qeeballaa beeki gaa keessatti waan hin deemuuf beektaa yoon amma yeroo oowwa kana keessatti rabbuma keetii irra sii caala yoon jee namtichi kun ni dhukkubsataa beekadhu namicha kanaaf rahmata qabaatuun qabaa beeki narraa fuudhi yaa'u wallaahi wallaalaa fi millee wallaalaan qabuus rabbina haa araaramu namicha saniif rahmata godhuun qabaa narraa fuudhi niin harkaamii bakkeessa dhukkubtummaa hoggaa inni gaafii tana gaafate amata sadi dura ni jirti ilaal yuutuubarraas ni jira gaafiin amma jiru kun amma nuummanne jechuudha agartee hoggaa san akkamiin jeen rabbii keetii fi abbaa kee kamtu caalaa jee sila akkanallee jaanii beeki isaan jee inni rabbi kafruurra kunoo isaa'u irra wal fakkaatteet akkana tasfiigu jira irra wal fakkaatteeti akkanarraa dararamu jira inni nuyi maalaa godhure karaa irra wayyaa suutatti qaama kana gizee baqasitu niin danda'a fi mibeek ijji tun huubaa keessa jira ittiin dalagadhaa huubni kan balleessin immoo aara huubaatii jee ija kana godhuun qabu kaan mookam hoggaa inni akkas jee na gaafate kaa nama kana faayidaa fi eeggadha jee
Hiyo oromummaa fi naan je islaamummaa kamtu caalaa naan je hogguu sana akkin jeen rabbii keetii fi abbaa kee kamtu caalaan jeen calanis hoggaa inni qabbanaa'ee booda agartee dubbin adda fagoodhaa mire beeki wallaalaadha ta'e malee waa xiqqishoo iimaanaa keessa jira ilmoo muslimaatii qabadhu irra dhalateeti diin kanan qara'ini qaamaa qalbiin gasseeneetiin fudhatini rakkoo iimaanaati humnatti ilaallatu wayna irraa eegamti akka kiyya tahinis wayna irraa eegamtiire namu akka kiyya haa ta'uun zulmiidha jee isheen kiyya sheemaamata san barooda rahimahullah dhugaasaadha odoo bukaarii oofuuti faaruu dhabeeke faaruu dhiiraati taphe siboo jeeti kasi jeelaal jechuun isaa bareedaadha beeke namu akka kiyya haa ta'uun zulmiidhaa jee sheeka kiyya irraa hin dhaalee qabadhu agarte namu akka kiyya haa ta'uun kun zulmiidhaa jee maali namni hundi wal caala jechuu isaati beekan barakkam jechuu isaati haa hoggaasi maal goota seeteeti oromummaa fi islaamummaa kamtu caalaa naan je rabbii keetii fi abbaa kee kamtu caalaan jee cal je hoggaa inni qabbanaa'ee booda maaliin godhe akki jettuun jeen oromummaan haqa abbaa kiyyaati islaamummaan haqa rabbii kiyyaati rabbii kiyyaat abbaa kiyya caala jeen gaajiboota hin taane ati iyo miskina wallahi sije iyo hoggus akkanan jenne ni gaban ati jiboota hin taane tana ammaan itti de dubbii jeekamin godha duuba karaallee fi gunumaan jaamee maal godheettame ati hoo rabbii haaliqaan waaqa gurraacha garaa garbaa jechuu hin fedhuanii dubbiin tunna laaleessitii jennaani maaliif akkana jetta jaa hamaqaansaa Ahmadii fi Muhammad namni waan rabbiin fakkaanne rabbi yaame kaafiraa quraana jiru kaniin qara'u jiru kana jaa hin fedhuma jechuma kiyya kana fedhiin kun dirqiidha yoo jaahilli xaana kana maali hoggansi mootummaadha biyyaati jirtu akka ati jettu kana ni jaa dargaggoon gabroota aadaa tahuu barbaaddan dhiifama naa godhaa gabroota aadaatiin gabroota rabbiin waa godhu jaa du'aa hadha faxina joollee teenya hundaa miti akkasii tokko jiraafiin jee shuumoo bilchaatte keessaa firiin takkaalama numa jirtii bar firiin takkaalama distii guutuu keessaa tan bilchaatiin numa jirtii bar firii takkafaa jiraa bar firii akkasiitiifiin akkana jaabeekan firii sanii takkas naan jette sun hunda biyya guutuu odoon ta'in distii guutuu keessaa firiin takka tan bilchaatiin numa jirti tana duruu beeyna nama addee sun ifa bahu qabaa jechuufiin jee asirratti deebi'ee rabbii keetii fi abbaa kee hamtu caalaan kun aboo rabbii fi abbaan kiyya waa aboo kana janii waan gaafatan kaabboleessu aboo waan gaafatanii kanaa du'uuf deema muslima tahaati maqaa muslimaa qabataa kunoo tanaa jee dararama waaqa gurraacha garaa garbaa rabbii dachii samiitiin jechuu an hin danda'u jechuu kiyya kanaaf lolaa tanaan na fideerra tanaafin akkana jee agarte distii bilchoo guutuu keessaa firiin takkanuma haftinuma jirti konsilaawu higa asirratti deebi'ee gama hooggansa biyyaatiin dirqama mootummaan guuttanne hin fedhu ayyoon jee fedhu qabdaa dirqamni hin jiru gurbaa tokko gaafa sanjimmaan jira qabanii fidan laal gurbaan qabanii fidan wahii balleeyse wanni inni balleeyse buna kana fuudheeti bishaan itti naqe akka inni furdatee mizaana kaasu eda hanga nagaa naggaateen wal beeytiimi hogguu keessa gakkaan irra guddaa wanta bishaan
amma abbaa qabeenyaati maallaqa dalagaami foolisiitti yaame foolisiin gisee dhuftu ayboo maali akkanni hayay reediyoo irratti dhagayeetiin የታጠበ ቡና ቡኒ ዲቀሜ ሬዲዮ irratti dhagayeetiin bunni dhiqame qarshii hangana gurguramaa qaaliidha. Ha shukulame hangana gurguramaa, kan shukulamin hangana gurguramaa gatii addunyaadhaa reediyoo Itoophiyaa isii gabaaftu dhagayeetiin bara akkana godhee jee namtichi hodhii isaa jee dubbii dingalinii fi ni see. Laala kinje namni tokko tokko harree warra isaanii irra akkin jee hime as dur namni wanti kun adda isaan bayin Abii Jahali faxinummaa irra qabaa jeetiin himee ture. Laala as dur faxinummaa Abii Jahali irra qaba jeetiin hime. Abii Jahaliin faxina jechuun waan taatu hin jee gaafa si aarse gizee takka takka abaluu waadda baafataarra himaaru ahlihi hee afqahu min fulaanin jee jeeban. Harree warra isaaniitiitu isa sanirra waadda baafatuu dhaqqaba jeeji bakka inni waadda baafata. Ishee akkinje ilmaan islaamaa akki taatan diin rabbii dabaafadha. Agartee wanni inje awwanni nan dabarse namni kun dirqamaan naa hoogganamuu qaba hin jenne arrabbiin akkas ju'uu hin fedhuun je waaqa gurraacha garaa garbaa rabbiin jechuu hin fedhuun je hayamma maaliin balleessaa hee hay ati tun silaaleessuu dhiifteeti makkana jetta odoo silaa amantiin tee waan biroo taatellee eeyi hee maqaa arabaati jette maqaa ati qabdu beeyta maqaa abbaa keeti achi jala katabattee komantii sana akkasi kennaa maqaa abbaa keetii maan qaanfatin ati hibo akkasirra deebi'ee diin kan adda baafadhaa dura namni niin lolaju waan loluu deemuuf adda baafatuu qaba. Fakkeenya hedduun godhe foolisiin qaamni mootummaatiin jee huccuu isa fakkaattu haayatee dhufuun kabajaa maqaa isaatii kabajaa inni qaama mootummaa tahuutii qaama mootummaa ni kabajni akkasitti mookam gahee leenjii isaatti dalagatu jira waan ta'eef hawaasa kana nageenya isaaniit eegu jira melekkata isaa agarsiisuu isaati. Isin muslimtoonni shari'a gaafadhaa uffata isin fakkaatu uffadhaadhaan jee haasawni kun gaa nama sammuu qabuuf mee haasawni kun nama sammuu qabuuf mee eessa si miidhame abaarama afaanumaan na jee beekadhu yabbaleessa afaanumaan na jee beeki wanni gariin gareesi gubdii beekadhu anaa isaa yaadeetiin haasuu tani qimsuu je'ee akka lafee dhufe maaliin jee beekta qaamni mootummaa tokko poolisiin yooniif huccuu isa fakkaattu haayatee dhufe hoogganaadha qaama mootummaati ni kabajnaa gahee isaa eeggatee dhufe milikkata inni leenjiyaa tahuutiin jee akkana hoggaanju isinis warri iida dhuftan maqaa keeysanii fi iida dhuftan tana kabajjanii akka isin fakkaatu dhufuun amantii teeysan keessatti leenjii qabaatuudha ibsaan jee haya mee amma maaltu si dhibeyaa kanaas sii galuu dhabe tanaan na aarsee qabadhu akkasirra deemee maal jibbitee waraabbiin kalee waraabee taniin arra waraabee wanti kun maal asirraa jibbitee wanni asirraa jibbee akkan taane rabbiin ju'uu kanaan jibbee hibo kana akkan echaadhaa rabbiin haajjeesuu shahaadat yetta gaafaan duu rabbi kana haagu waan hin taane rabbiin ju'uu hin fedhuwan
jecha juukan hamaqaatii miti ha qalbiidha rabbi haa godhu kanin miidiyaa irra ji'u miti kanin qalbii keessa ji'u rabbi haa godhu yaa abaarama higa beeki saniin baana beeki daawwattoota hin baanu afwan agarte akkamit akkaneetta hajuusan abaaramaa hoggan ji'u saniin baanatu rabbii kiyyaan akka isaan hin malleen isaan hin ji'u jechuu kiyya kana hajibbe saniin baana abaaramaa gizeen ji'u waaqa gurraacha garaa garbaa arrabbii kiyyaan hin ji'u yoon jee jechuu qabda akkamit jettaati qalbiin tee sammuun tee fayyaasi qabdi harre beeki saniin baana sin baanu jechi kiyya yoo isa aarse rabbi isaa isarraa kafalaa hin usu yoo jechi kiyya kun isa aarse hin dhaggeeffatin as jalaan irraan bahu arrabbii kiyya waan isaan hin malleen isa yaamu yoon je akkan taane rabbii kiyyaan hin ji'u tanumaan hin fedhinii yoon je namni kun isa aarse hay dalagaan qabu cufatee na biraan deemu mookam tirfi mannagaagare asfalligimu hay wanti kushaashaan fayyaa qabdi baleeso tanaafinga shuumoo keessatti firiin takka takka numaafti dhaggeeffattoonnis daawwattoonni dhiifama naa godhaadha waaniin yaadachiisa akka nama kanan qufaasifnettiin foolisiin akkana gizeenju itti yaadurraa akka yaada kiyyetti abbaa keetii fi rabbii kee kamtu caala gizeenju itti yaadu akka yaada kiyyetti ammas takkaan naafeewu tana fixadheetiin dhaaba maal kaju islaamummaa tan hay aadaa arabaati jeeba garaana gubee akkitti gaafatan jira gaafii sadii qamis akkas juulleen baase aaruma kanaaf yoo qamisa kanaa jeetiin baase mistira arraniin hima eeysaa deemta eeysa si oofa isin oromoon amantiin teeysan akka muslima taate sammuudhaan si fudhachiisu agarte wallaahi haasawa akkasit deemu dubbii laaftu si fakkaatte ati dubbii laaftu si fakkaatte qamisa tokko laal asirra barruu qabu gaafiin qabaa deebisaanii qabdaa hiija gaafii sadii namaan irraa korrojees niin qaba kitaabaan irraa fuudhe niin qaba saayinsaawii sababa kanaatiin amanees lachuutu quban qaba kitaabnin irraa fuudhe usuulu daawati ilallah akkana jaa maqaan kitaaba hayamma kan gootaa afaan oromottiin deebise gaafiin qabaa deebisaanii qabdaa jaa qamisaan itti baase eeysaa deemtaa eeysaa si fide eenyus si fide eeysa si oofa ni baaftaka abbaasaa qatee waan udaanu beeka dubbiin dhibduudha akkan loluun taatu baaqiyya suuta qabbanaayi akka hayya aarteetis hinjiin tafakkurtu maleen deebisiin aadaan mirgan jiiniin jilaa kitaaba waraabbiin sun hangammaa jirti feesbuuk irra ni jirti yuutuub irra ni jirti agarte mirgaa wanni du'um mirga jechuun kun deebisaa dadhabaatiin jalaal achi jala jira fakkariinaa hinaarin aadaan nama aaree waa deebisuun beeku achila jira beekan hogguu seesan anqabsootanattiin jira abbaa keetii fi rabbii kee kamtu caala gaafaan juus akkattiin jira gaafaan qamisa kanarratti fakkarii shakkarii gaafiin qabaa deebisaanii qabdaahii hogguun juusaniis tanaafin deemaa qaban suuta qabbanaayi hangas mara humna qabaatuu kee hubatteeti hay yoo hoogganaa qaama mootummaa taate abbaa dhimmaa fi diyyattaan labsii waliigalaa yoo taate nuti rabbii keenya waan hin taaneen hin dubbannuun eega dhoorkaa ta'e salaata keessa subhaanallaa jechuun jirra hiikkaan subhaanallaa ji'u kun waan hin taaneen rabbiin dubbannu jechuudhaa barboo hangana dhumte akkam gootaa yaa lamaanuma kanaan godha aangeeffamaa qaama mootummaa yoo taate lamaanuma kanaan gaafadha sii galtee kun
siyaasaan beekaa ijoollee gabroota aadaa taate tanaatu garaa na gube. Kun hin dubbanne odoo dubbatees qopheesseetiin eegan qaama mootummaan dubbanne dhageesse ijoollee dargaggoo gabroota aadaa taate gabroota aadaatii miti gabroota rabbi nu haa godhu akkasii irra sii caala ati qaaliidha. Abbaan kee faayidaaf si eeggata, biiti tee faayidaaf si eeggatti, ilmoon tee faayidaaf si eeggatti, du'aas si eeggata. Himo waani si itti laffa'u namni qalbii tee keessa sin beekne jecha laffaa taate. Aadaan haala amala namaa yoo taate qalbii tee keessa waan namni si quban qabne waan sawaaban qabneef dhukkoo taate. Maal jechuu keeti hin qaanfattu rabbii kee biratti. Hin qaanfattu ati ilmoo islaamaa taate. Asirratti deebi'ee wahuma lamatti qopheessita ka humnaan si deemu yoo ta'e aboo hin fedhu waan takka yoon jee waan aangoo mootummaan ta'in kaa mooqam yoo seera mootummaan tuqin amantii lafarra jirtu tana keessaan amantii tana hin fedhu yoo nan jee fedhu qabdaa kaju yoomi bifa akkanaatiin mootummaan biyya hooggane gaafii taakka sii galtee. Hay lakkii sanii miti jennaan hin fedhu makee kanaatu waan rabbiin hin malle rabbi yaamu jechu makee kanaatu dhorkaadha yoo kajettu taate hiikkaan subhaanallah ju kun ka umrii teenya itti salaatu jirru kun waan siin hin malle irraa hin si qulqulleeysa jechuu ati edaani jaahilaahi tana duraa'uu katanarraa nan gaafatin turte hogguus akkasiin juungaa siyaasaan itti nama qaban akkanaan mookam ijoollee dalla'u utaaltuun akkasiin nin ja'a kana ka dhufe immoo nuti akkas taatu diinuma keenya kanaaf bakkatti hin tahini hiyo diinuma kanaaf bakkatti hin tahini diin kana keessa maaltu jira salaata keessa subhaanallah usabbihu subhaanallah jechuudha qulqulleessuun rabbi qulqulleessa amma laa yaliiqu bii waan isaan hin malle raayi edaanuu akkana jechuu kanaatu dhoorkaadhaahii jettee gaafatte dur achitti dandumti salaatumaatu hin taanedha hoggus islaamummaatu hin taanedha hoggus waaqa gurraacha garaa garbaa rabbiin jechuu hin fedhuan yoon je maaliif jibbiteennaan waan rabbiin hin malle rabbiin wasafuu jechuudhaafiin jibbe yoon je jechuun qabdu yoo je barnuti salaata keessa waan rabbiin hin malle rabbi wasafuurraa magan jechuu jirra nuti muslimtoonni shari'aan teenya tanarra ijaaramte tanziya laal kiyyanin qul wallahu ahad kan adu wal bayaantu qaba وكذلك تفسير ابن كثير نفي واثبات لا لم هنقدمات الله الصمد اثبات ليس كمثله شيء نفي وهو السميع البصير اثبات سبحان الله نفي والحمد لله اثبات كلمتان حبيبتان الى الرحمن اكنت هذا هي مجموع الفتاوى لشيخ الاسلام قاعده دبيتو قبدا في باب الاسماء والصفات دين كون خنا رجارمو دبي قو قبدات هوغا اني شريعه سينه اكا قبدتو يو درغغو تاتمو ور غبروتا عادات هوف دعاين سومن غجاله خورنا كن خيسه نافي سنفاقه بلمتو دعاي في غدا غبروتا عادات هور غبروتا ربي تو چالا هي هوغوني اني نمني ولي هريادا تفتموني قبا هوغون اني سنارسه شي آدم تولا شي جمال حاجيتي غافته جي برنوتي عاداتين يجانيتي ماري في مارين آدم سنيتو أمنتي هيا هري أبا غيتي في أبا غيتي رايس علمي كي بلياتي يتنا يوبونتي بارك الله فيك أما قبروتا عاداتي في قبروتا ربيتا وخمر رفيتا ميسي ناي مامي قبروتا ربيتي قبروتا ربيتا في قبروتا عاداته خفيتا ربي سنيا يا ربي كبينجا لكن تنو ربين في سنتي عنك تنو ربين في سن أفضل لله هي تقوتو أكا شومو خيسا فري شومو خيسا تيابتيسا سنيفين
hundinuu yoo kana ta'e hin beeka guyyaa yoomin itti eega. Tanaajeeti haa waliin gahaadha wal biraan gaha wal gorfadha diirabbii keessanii jabeeffadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.